بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa addunyaa mararra jirtan، warri maatii madrasaa Sabaah taatan، YouTube keenya subscribe gootanii warri qabdan, warri hin godhinillee godhaa isiniin jechaa fi warri kaanillee hundi keessan bakka jirtanitti kirahmaan isin wajjin haa jiraatu isiniin jechaa, darsiin keenya har'aadhaa akka madrasaa Sabaahitti darsii yookiin barnoota jahaffaa, akka qaayidaa Nuuraaniyyaatti garuu darsii sadaffaadha. Egaa darsiin keenya har'aa maqaa suuraalee akka Haamiim jechuudha, akka Alif Laammiim jechuutii fi kanneen kana fakkaatan, mata dureelee tokko tokko kagartee ma'anaan isaaniidhatillee Allahu a'lam jedhamee darbamu san wajjiniin barannu ta'a bi'idhnillaahi azza wa jalla. Hedduu salphaadha egaa insha Allahu ta'ala, hedduu gabaabaadha waan ta'eef salphinallee dhabu waan isin rakkisu natti hin fakkaatu bi'idhnillaahi ta'ala. Egaa daawwattoota keenya, asumatti save godhadhaa, qabadhaa. Achi baatanii alif laamiimiin alaamaa akkan jenne, haamiimiin hamaa akkan jenne asitti sirriitti qabadhaa isiniin jenna. Egaa darsiin keenya irraa gabaabaa fi kan haalaan nama gammachiisudha. Madrasaa keenyatti galmaawaa, Quraan Rabbi baradhaa. Warri hin galmaa'in ofiin baratamee fiixan bahamu, kottaatii baradhaa. Isin barsiisuuf ji'a 6f of qabnee teenyee jirra. Ji'a 6 boodas barattoonni fi hamleen jiraannaan kan itti fufnu ta'a insha Allahu ta'ala. Rabbi jecha isin jaalannaa, hogga barattan barachuu qofa osoo hin taane, yoo isinii danda'ame dabtara irratti barreessaa. Suuraa kaasaa nuuf erga, sagaleedhaan jala jedhaa isiniin jenna. Darsii keenya ka jahaffaatii fi qaayidaa Nuuraaniyyaa ka sadaffaa wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya. Egaa aappii qaayidaa Nuuraaniyyaa akkuma bantaniin kutaan tokkoffaan akka kanaa isinii dhufa. Viidiyoon kutaa tokkoffaa bifa kanaa isinii dhufa. Yoo ol buttan qaayidaa Nuuraaniyyaa kutaa lammaffaa hanga shanaffaadha. Folderii tokko keessatti bifa kanaanii jechuudha kan isinii dhufu. Viidiyooleen isaanii viidiyoo barnoota lammaffaadha. Kinoonii agartuu miire? Viidiyoo barnoota lammaffaa, viidiyoo barnoota sadaffaa, viidiyoo barnoota afuraffaadha, viidiyoo barnoota shanaffaa tartiibaan jira. Okay, barnoota jahaffaarraa kaasee viidiyoon yookiin immoo suuraan barreeffamaa barnoota qaayidaa Nuuraaniyyaa barnoota jahaffaa barreeffama isaatiif bakka kana tuqaa ja'a. Garee keenyatti makamuuf bakka kana tuqaa ja'a. Eega bakka kana tuqneen booda aappii qaayidaa Nuuraaniyyaa ka afaan Oromoodhaa nu bira argattanii eega gadi buufanneen boodatti maal wajjin goona jechuudha, obboleeyyan kiyya? Egaa argaa jirtu jedheetiin yaada. Kuni maal jedha? Darsiin har'aa egaa hedduu gabaabaa fi bareedaadha jedheetiin yaada. Kuni alifi afaan Oromootiin dura isinii ibseetiin afaan Arabaatiin kophaatti isiniif ibsaa jechuudha. Hundinuu gaa kalaalee tokkoon barreeffamee jira. Kun alifi, kuni laami. Inni gubbaa kuni alif jedhama, waan isin ajaa'ibu kunis alifi. Inni dalga ciisu kun. Maal godha? Laam kana buchisiisa, miim kana buchisiisa jechuudha kuni miimi. Kuni alifii butaan kun kana yookiin alif amma dalga galeeru kun kan jiru laamii fi miimii fi saadirra malee alif irraa miti. Okay. Warri kun jalqaba suuraawwan Qur'aana keessa jiranii warra ma'anaa isaanii Allahu aalam jedhamamee darbamuuti. Kunis alifii, kuni laamii, kuni raadha. Ka butaa qabu laam qofaadha jechuudha. Laam maaliif? Alif kuni, alif amma dalga galu kuni laam qofaarra jira waan ta'eef. Kunis alifii, kuni laamii, kuni miimii, kuni raadha. Butaan laamii fi miimirra jira. Alifii fi raan hin butamanii jechuudha. Okay. Kuni kaafi, kuni haadha, kuni yaa, kuni ayinii, kuni saati. As keessaa kam kamtu buta? Ka irra warri kun jiru qofaa buta jechuudha. Warri kun maalirra jira? Kaafii fi ayinii fi saati qofarra jira. Yaa haan hedduu hin butanii jechuudha. Yookiin immoo haayaan. Okay, kun yoo xaahaadha. Hin butu akka warra sanii, xaahaa jedhama malee, xaahaa jedhama malee, xaa fi haadha jechuudha. Kuni xaadha, kuni siinii, kuni miimi. Xaan akka jara kanaa hin butu. Kuni siin ilaali. Siin hanga asitti siinii, kun immoo maraan kun miimi. Ka aliif irra butaadha warra buchisiisu kana qabu warra kana jechuudha. Waan si ajaa'ibu warra har'a nuti addatti barannu isaan kana, isaan kun ni buchisiisu jechuudha. Ulaa'ika jechuu fa'aa irratti dhufan isaan kun jechuudha aliifonni kun. Okay. Okay. Kuni maali? Xaadha. Butaan qabu inni asirraa kana waan hin qabneef. Kun yoo maali? Siinii jecha. Xaa siin. Okay. Kun yoo Tuqaa lama jalaan qaba yaadha. Kun inni itti aanu kun isiini kan butaa qabu siinichaa jechuudha. Okay, kun yoo saadi butaa asirraa hin qaba. Suuraan saad jedhamu Quraana keessallee ni jira. Kun yoo haadha. Inni itti aanu miim. Butaan yookiin alif kan jiru maalirra? Miimirra jechuudha. Haarra osoo hin taane haa miim jenna jechuudha. Okay, kun yoo haadha, kunis miimi. Haa miim bakka Quraana keessa bakka hedduu jiran, gara bakka torbaa jiranii. Kuni Quraana keessa gara bakka torbaa jiranii. Kuni ayni, kuni siini, kuni qaafi. Ayin, siin, qaaf jedhamanii butamu jechuudha. Haa miim, haan rogaan hin butu, miimtu butaa jechuudha. Kuni maali? Qaafi aliftu sarra jira. Qoof jedhama jechuudha. Kanaaf buchisiisa. Kun yoo maali? Nuun, nuun wal qalamii wamaa yasxuruun keessatti ni dhufa jechuu. Okay, ammaan tana mee bifa qulqulluudhaan wajjiniin haa jennu. Isinis barreessitanii akkanaan jedhu kana jettanii naaf ergitu jechuudha barnoota keenya guyyaa har'aa insha Allahu ta'ala. Alif, laam, miim. Laamii fi miim wal qixa butu. Alif, laam, miim, saad. Alif, laam, raa. Raan hin butu. Alif, laam, miim, raa. Raa fi alif hin butan. Kaaf, haa, yaa, ayn, saad. Haa fi yaan hin butan. Xaahaa lachanuun butan. Xaasiin miim. Jarri kun lachuu ni butu, xo'aan hin butu. Xaasiin siin qofaa buta. Yaasiin sii qofa buta. Saade zikru rahmati rabbika sijuu sani. Xaamiim miim qofaa buta. Xaamiim Ayn Siin Qaaf. Kun egaa sadanuun butanuu jechuudha. Haa qofaatiin bunni tarree kanarra. Qaaf Nuun. Egaa daawwattoota keenya, darsiin keenya guyyaa har'aa kana fakkaata. Warra kana insha Allahu ta'ala inillee barreessitanii akka nuuf ergitan abdii isinirraa qabna. Gabatee kana gadi buufattanii irraa qara'uudhaaf bakka kanaan gadi buufachuu dandeessu. Share godhuuf bakka kanaan share godhuu dandeessu. Aappii tana gadi buufadhaatii insha Allah aappii Qaayidaan Oromiyaa ka Afaan Oromoo darsiiwwan illee tartiibaan kan irra jiru waan ta'eef kottaa baradhaa isiniin jenna. Gama biraatiin immoo madrasaa keenyatti galmaa'uu hin dagatinaa insha Allah. Galmooytanii darsii tartiibaan bifa bareedaan akka hordoftan isiniin jenna. Madrasaan sabaa hagaa huruufa barsiisuu irratti argama. Alhamdulillah, kitaaba agarsiisaadha. Darasaa gara nam 100dha eebbisiisee jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Marsaa itti aanus kanaa ol eebbisa jedhamee yaadama. Yeroo tokkotti nama 80, achi booda naannoo nama 20dha qopheessee jira insha Allah, ammas bifa bareedaan eebbisiisuuf jechuudha. Egaa isinis galmooytanii akka barnoota keessan Qur'aana fixxanii gammaddan abdii isinirraa qabna. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Egaa daawwattoota keenya, darsiin keenya guyyaa har'aa gabaabaadha. Waan nama dadhabsiisuu miti. Kana fakkaata, baga gammaddan inshaallah. Akka qabattanii nutti ergitanii darbitanii jennaan ittiin gammaddan isinirraa illee abdii guddaadha qabna. Madrasaa keenya galmaa'uun dagatinaadha. Barnoota keenya tartiibaan osoo ka hordoftan YouTube irraa ta'e hedduu nu gargaara. Aappii Qaayidaa Nuuraaniyyaa ka Afaan Oromootillee fayyadamuu hin dagatinaadha. YouTube keenyallee fayyadamuu hin dagatinaa. Jazaakumullahu khayraa akka isiniin jenne barreessaati. Nutti ergaadha, barattanii ka gammaddan Rabbiin sinaa taasisu. Sagantaa keenya kanarra isinitti hin dheereessinu. Sallallahu alaa nabiyyinaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Madrasaa sabaa, madrasaa sabaa, madrasaa sabaa, madrasaa sabaa.